raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent.oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasiif haqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafta dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Baara fayyaa nageenya sanbadhaadhaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaallatamu. Nagaa oromummaa honnee jaalala xaliila basak gootee baate kana kan isiniif dhiyeesse keessummeessaa keessan Hanaxiiqii Dhugaasaati. Oduu guyyaa irraa qabatee kan isiniif dhiyaate ammoo an odaa sabaati. Dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu? Kan amma dhageessan haala fayyummaa weellisaa Oromoo Ibraahim Adam waliin gaaffii deebii taasifne keessaa kan fudhatame yeroo ta'u, kunis mataa oduu keenya guyyaa irraa keessaa isa tokko ta'a. Itti dabalataanis oduu booda bal'inaan kan isiniif dhiyaatu. Torban diyaaspooraa Oromoo jechuun tooftaan mootummaan kolonifataa wayyaaniin qophaa'aa jiru ilmaan Oromoo kan ilaallanne ta'uunsaa dhaga'ama. Uggurri Oromiyaa Miidiyaa Niitoork irratti raawwatame Tigraay magaalaa Maqalee irraa ta'uu OMN ifa taasise. Pireezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyaattaan badhaasa kabajaa bulchiinsa gaarii fi barnoota bulchitoota Afrikaaf qophaa'u kan bara 2014 fi 2015 badhaafamuunsaa dhaga'ameera. Bal'ina oduu keenya guyyaarraaf odaa sabaa kunuuti. Weellisaan Oromoo Ibraahim Adam fayyaan isaa hubamuun yeroo ammaatti tajaajilaaf gargaarsa wal'aansaa dhabee rakkoo keessa jiraachuun isaa beekame. Weellisaan Oromoo kun ijoollummaa isaa irraa ka'uun hinaaffaa aartii Oromoo guddisuu nama qabaachaa ture akka ta'ee fi walleewwan afaan Oromoo kan dinagdee siyaasaaf hawaasummaa Oromoo irratti xiyyeeffachuun yeroo dheeraaf guddina aartii Oromoo keessatti qooda fudhachaa kan ture ta'uun isaa kan beekamu yeroo ta'u, yeroo ammaatti garuu dhibee fayyaa isaa hube irraa dandamachuu dadhabuun rakkoo guddaaf saaxila ba'aa jiraachuu isaa weellisaa Oromoo kana irraa hubachuu dandeenyeera. Dhugaa amala dhiyeessuutiin isaa jira beekama. Haala kan deddeebi'aa jira. Biqiltoota deddeebi'ee hedduu waan dhukkubni xiyyaa fakkaa buroo jedhaniitii dhibee hedduu nagalgalee deemuun danda'u bakka kana dhukkuba beekee sana immoo baadiyaa. Qoricha aadaatiinis fayyadaman naannoo jedhanii turanii isaanis dhaquun danda'u. Nama keessaa ijoollummaan bira jiru takkaan na gargaaraa jirleen kan illee dhaqan jirtu. Torban diyaaspooraa Oromoo jedhamuun feestivaaliin Impaayer Itoophiyaa keessatti qopheeffamaa jiru diraamaa mootummaa koleeffataa wayyaaniin uummata Oromoo irratti hojjetamaa jiru ta'uun bira ga'ame. Akka waamichi koleeffataa wayyaaniin ba'e kun ibsutti guyyaan diyaaspooraa Oromoo Impaayer Itoophiyaa keessatti kan kabajamu guyyaa gaafa hagayya 3 bara 2015 hanga hagayya 10 bara 2015 akka ta'ee fi Oromoota biyya hambaatii gara Impaayeritti tibba kana keessa seenaniif baasii tikeeta xiyyaaraa persentii 40 kan hir'isan ta'uu fuula marsaliitii Oromoo Diyaaspooraa Asoosiyeeshin jedhu irraa hubachuun danda'ameera.
wayyaanun dhiiga ilmaan Oromoo waggaa 25 guutuu dhangalaasaa jiraniif lubbuu barattoota Oromoo badii tokko malee dabarsaa ba'uun isaanii waggaa tokko akka hin caalle Oromootni biyya hambaa jiran hundi quba qabaachuu osoo beekanii maqaa ilmaan Oromoo dhaachuun ayyaana akkasii qopheessanii Oromoota afeeruun isaanii tuffii haga hin qabne saba Oromoof qabaachuu isaanii kan ibsuu fi mana gaddaa ilmaan Oromoo keessatti Oromoota cidha waammachuun dhiichisuuf yaaluudha. Kunis ammoo dabalataan madaan ilmaan Oromoo kaleessaa akka hin qoorre kan godhuudha kan jedhe dargaggoo Oromoo Oromiyaa irraa bilbilaan quunnamnedha. Wayyaaneen uummata Oromoo waggaa 25 guutuu cunqursaa fi dheeressaa keessa turte. Amma immoo waan iddaa suuraa jedhamuudhaan uummata Oromoo biyya bakkee jiraatan gara biyya keessaatti fiddee hojii hojjechaa jirtu hojii dhugaa hojjechaa jira jettee mirkaneessuudhaaf uummata Oromoo rakkisaa jirti. Amma iyyuu taanaan uummanni Oromoo waggaa 25 guutuu cunqursaaf jedhadaa keessa ture dhiiga ilmaan Oromoo, dhiiga uummata Oromoo, rakkoo uummata Oromoo dalagsiisuudhaaf tuffii uummata Oromoo qaban mirkaneessaa jiru. Kun immoo hojii Wayyaaneen waggaa 25 guutuu uummata Oromoo irratti qabattee jira. Itti dabalataanis akkaan amanutti jedhe dargaggoon kun waamicha koloneeffattoonni kun dhiiga barattoota Oromoo kaleessa lolaasan irratti dhiichisuuf waammatan irratti lammii Oromoo namni ta'e ni argama jedhee hin yaadu. Kan argaman yoo jiraatanis isaan wayyaaniif qacaramuun ilmaan Oromoo biyya hambaa garaagaraa keessatti diigan waan ta'aniif eenyu akka ta'an adda baafachuun uummatni Oromoo biyya hambaa jiraatan hawaasaa ala gochuu akka qabanii fi kunis ilmaan Oromoo diina isaa adda baasee hubatuuf carraa gaarii kan banudha jedheera. Ammayyuu taanaan qabanii hiidhanii gararaa jiru malee uummata Oromoo waanta jechaa jiran tokko hin jiru. Kana achi uummanni Oromoo dhufu isaaniidhaan kan hoogganamee warra isaan qopheessanii isaanii wajjin hojjechaa jirantu hin dhufe hin dhiyaanne malee namni Oromoo ta'e hin dhufee kanarratti hin ayyaanessaara jennee waanta jiraanne tokko hin qabne. Ammayyuu taanaan dararaan faayira Itoophiyaa keessa jiru ammayyuu dabalee hiddummaatu itti fufaa jira malee waanti hirrachaa jiru hin jiru. Uggurri saatalaayitii Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irratti taasifame Impaayera Itoophiyaa gama kaabaa naannoo Tigraay magaalaa Maqalee keessaa akka ta'e OMN gabaasee jira. Akka OMN dhaabbata Naayil Saatalaayit waabeffachuun gabaasetti uggurri taasifame kun yaalii yeroo dheeraa booda akka ta'ee fi uggurri kanaan dura OMN irratti taasifamaa ture bakkuma walfakkaataa Tigraay magaalaa Maqalee irraa taasifamaa akka ture gabaasa dhaabbata Arab Saatalaayit irraa argachaa ture waabeffachuun gocha koloneeffattoota wayyaanee saaxilee jira. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyaataa badhaasa bulchitoota Afrikaa dhimma barnootaaf bulchiinsa gaarii irratti hundaa'uun waggaa waggaan qophaa'u badhaafamuun isaanii beekame. Akka odeeffannoon fuula marsaa intarneetii Al Jazeera The Stream irraa arganne ibsutti badhaasni dhimma barnootaaf bulchiinsaa irratti hundaa'e waggaa waggaan kan qophaa'u ta'uu ifa gochuun badhaasa kana kan argate pirezidaantii Rwaandaa Paul Kagame akka ta'ee fi kan bara 2014-15 kana kan argatan Uhuru Kenyaataan yaada hundi itti walii gale yookaan hundaan deeggarame akka hin taanes ifa godhee jira. Gama biroon ammoo Standard Digital akka addeessetti Pirezidaant Uhuru Kenyaataa Pirezidaantii Afrikaa waggaa kanaa jedhamuun kan filaman ga'umsa dhimma rakkoo Kenyaa irratti furmaata bu'uuraa argamsiisanii fi jabina isaan sirna bulmaataa biyyattii gara bulchiinsa gaarii fooyyessuuf taasisaniin fagoo fi dhiyoo irraa sagalee namoota hedduu ilaalame irratti hundaa'uun kan badhaasa kana argatan ta'uus addeessee jira. Oduun guyyaa irraaf qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Qophiilee keenya afaan waliin turtii gaarii. Dhaggeeffachaa jirtan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaas qabsoo walabummaa Oromiyaa fi bilisummaa saba Oromoof godhamu karaa hunda kan tumsu ta'e Oromoota kaayichatti amananiifis sagalee ta'uun kan hojjetudha. Ayyeegaa walleema kana dhaggeeffachaa immoo gara qophii keenyatti nutti haceenu. Dhugaa warra kamtuu lubbuutti yaa allaattii.
bani la fe puti nai jarmtu romiani ida koti na barefamu bili sumani la fe puti nai jarmtu romiani Sambule Maluma Samiyoro moyo walikale Finjile lole Malkaba Inazamo eka fatoko Sambule lele bahang kunundun rajiga lubili sonde kokumangane akadura duma sagantahinya tikan ammasi yatu ga fif debi wulisa ormo ibrahim adam wulin tasnera wulisan ormo ibrahim adam malif mulatu esajira halli jirenya saw yero amatti mal fakkata tikin ugasa ga fiw debi gababa olin tasajira amma gara qopi kanatti sinde barsa ittidiyada welisa ibrahim adam ode fannun media le hawa summa gara gara ra arganne akayb sutti fayyanke hubame akajruda ode fannon kun ugada Yo dugates yo mi as akadu kubajir to so dagge fatto ta kenya fifsite ay ne amma bidditi ti komene ala da pefo yoy ti ne tinti de ga mina ka vite da amma la bidde seti isa gira de ka ne ala ti de ga gira bidditi la bidde de bidde e hedi wani da kuma ki yamma fa kaburo da ne ki bije hindu ne da gane da mun dan da da kami kan da ku gaba ko sai nan mu ba biya kwarci ada tin shi ho yana nan nan da ne ki rani sai shi da kun dan da ta kara da ne ta kaba da ji ani da kai da nan nan da ke kana da ne da ko wani mun dan da amma mana yana a fitti ya da mun a fitti da ba mun nan nan da ne sai ma fu garba san e gabe wani da ya kan ta mun jira kelin katti kan durande de finale te aka garaji magale ti yidin kuma ke lu kuma yin ta durande ti yidin ke ne bre gra har kici ke ko mun yin da lebe ta sai ki ya ta na ti da ni da ti kan mun da na ka ko ti kan ka da de ni da da ni ta ni ke da ti ne ke amma guro san na din di na da ti din mun dan dan na da da wa ta ti mun dan da ke dukkum ni ke umna war klinika ultera jeccuda e ga akka ba yesu dukkube sagalen ke university sa Harki ke to kolle akkar ojjeta hinjira naib siteta amma bakkuma jurtu kanattu enyutu si wali injira jechun enyutu si ollana yokan si dukku fachis e sammo jirta ente mu ke sandira mana ke sa de nuwan bre jirta kana dar bara jirlen to le na jirtu komo ti jan mana fun ke na mo nan ta ta ke jar ke khali na ke yar ke ti na dukan na be ko jiran ti Sembang dapat ega kena nak cara dia raya pun dia faham dia cukup dengan le ini cukup dengan le dia. Oso nama malakan si gergaru argette wala namte ni wayo istaja cuda ka. Yang jembe mana ada dapat eh dari muka kena le yang jembe malakan kerja si mana ada dia dapat eh ini mana saja. Oromon ni hangi toko dukup sacu ke kubak abu jadi itu mayada. Akkuma beekamu immoo weellistoonni Oromoo keessumaa warri akka kee wallee warraa saa sirban maallaqan qaban. Kan isaan qaban uummata Oromooti. Uummanni Oromoos yeroo adda addaatti weellistootni yeroo dhibaman bira dhaabbachaa turani.
kuno atas dhukkubaaf saaxilamteetta. Biyya keessaas ta'e biyya alaa namni si bira dhaabbate jira? Kan alaa na gargaara hin jirutti bakka kajeellee yeroo eeggattu sanillee asitti ol barreetti gartee anis gaafa isaan dhufanii anis jaamee cinaa dhaabbadheetiin ture. Akkasitti alaa biyya takka lama kana na gargaara malee warri itti na gargaara namni takka bihoo takka walifaa tokko irraa kan na bihe malee namni biraa hin jiru tokko kan na gargaara. Weellisaa Ibraahim uummanni Oromoo wallee kee tokkummaa dhabaan gargar baanee jedhu tan beekne haga xiqqaadha. Haalaanis jaallata. Osoo dandeessee dhaawwatuma walaloo jalqabaallee Oromoota si jaallataniif wallee kee seena qabeessa kana dhageessifte. Sirbi jechuu keessa kumaan dandeessi gaafa galee keessa qotiif gaafaadha. Oromummaa keenya irraa hin tokkummaa dhaabaan gargaara isaani bilisummaa dhaabaan biyyaa yaani maal fayyaa mirgaa addunyaa biyyaa dhabne yeroo alaagaa keenya kanne biyya keenyarraa jiru gaddanne biyya hundaa keessaa fadhaani. Oromummaa keenya irraanfannee tokkummaa dhaabaan gargar baanee bilisummaa dhaabaan biyyaa yaanee maal wayyaa. Wallee keef maqaa dhaggeeffattoota keenyaan jabuun si galateeffadha. Weellisaa Ibraahim
Ega oromon hedun ukup sachu ke kubakabu. Warri kana duran nagenyes amma radio sagale wala bu mahoromia rani agawu habdi kamna. Kanaf lammi wanke biya ke saaste ala ukuba ke kana rati sidir machun akadwa siol fatanif memal jettare. Umatnya orang mau Facebook kita pun dia jadi sesuatu yang mereka nak dikuasai. Kebetulan ada di dalam ini, ada di dalam ini lagi ribu orang yang dia ambil dari industri kan, nama kau jadi baru sekutu kau ni berbayar dari orang yang kawan ini kena kambat kuasai. Kan dia antara ini pasal itu ni jelas tu yang dia mana ada berbayar selada kuasai berbayar selama hujung nak buat apa tu? Akan berbayar ini berbayar itu. Oromoni sigargaru barbadan akasik unna manifi me osola kofsa bilbilake aggefattota kenyat imte la kofsi bilbilake ya kan amma bilbilake ya dugad agaru akasan kallatti da nafankira dagani wanin barbade fi sin la kofsi bilbilake kofsi duwa fadal kulataka duwa torba santani tabbit Umar ratus am sauli galah hormota fioka bate hakada matuf carasi kenera Willisa Ibrahim Adam. Kalau umat orang orang itu ini menjadi kerja baju baju dalam dalam kesan ini kita di umat orang atau kesan berarti berada berkuat berada kami yang berenti berada sekunya. Kau mahu apa yang dicari? Tak kasih wal kuat jawab dah. Well, Lisa Oromo jalan sama Ibrahim Adam Gafif Debi osod at dabdu wan walin gotif makad aggifatota radio segala walaupun mahromiatin jabon segala tifad aggifaton ni kenya ste Oromo balan amu ukubakiratti akan nisibin matuf amsake si dabarsina gudo galatom wakni siapa Yesu. Madra bagalatanya kada mi cece goro buanya cero mata Latinga moji oso dupatte urtuminga lana afampa fatte rafela mi ko awal chadabe sora binim satahe tahe abala pada bela fasa sore halagani sajata takafalate nafasarati kansira muda konni nabeti takafalate nafasarati hojjate pula konni nabeti Kantur kote kotara kutu Parda hinyo me tahe kadatu Jiru dantabe hankate jiraju Mati pachase alati bakachu Karanu vene akayata tahu Tume galasa dabe wanyatu Karanu vene akayata tahu Tume galasa dabe wanyatu Latinga moji oso dupatte urtuminga lana afamba fatte rafela mi ko awar chadabe sora binitsa tahe tahe abba nafa tabe nafasa sore halagani rajirata taka falate nafasarati kansira ambula koni habeti taka falate nafasarati ojate kula koni habeti Abang ko me jet pe gapati, imo nabba male yung budati.
harta boru fajete sosopti abdi murane ufasa edi ora digarana tasini mani warere Egi fatuta kenya jalata muko pile kenya wolin ilahamma wan farata tanif jabon singala ton fadda ayega anis hanka kopi kenya yirobron ulti nuti gaman wan naga ko sinti damata kopi kenya harraf kama samo tam saradi sagali wolabu mahoromia huda sabah akat sinif des Tonya Basha, erga gaaf empire Ethiopia ijaarun ango harkatti galfatani kaasani duur ormo lafa irraa balleessu gaggeessaa jiraachuun gochootiin isaanii dhugaa kan ba'udha. Sinna koloneeffataa wayyaanis kan koloneeffattoota Bashaa darban irraa adda isa godhu tarsiimoo ammayyaawaa yeroo waliin deemuu danda'u gargaaramuun duura dhokataa garuu hedduu hamaa ta'ee fi kan egeree Oromoof Oromiyaa balaa irraan ga'uu danda'u hojiirra oolfachuu isaati. Gochoota isaa keessaas duula barattoota Oromoo abdii egeree Oromoof Oromiyaa ta'an dhabamsiisuu irratti xiyyeeffate fakkeenya fudhachuu ni dandeenya. Sabni Oromoo sirnoota kolonii Habashaa darban keessatti miidhaa isarra ga'u hunda dandamachuun maqaa Habashootaa moggaafate isaa ta'u akka impaayeristiitti barnootaan jabina isaa argisiisaa turuun ni beekama. Haa ta'u malee koloneeffattoonni wayyaanee har'aa bulchiinsa biyya tokkoo keessatti humni barate. Ga'ee olaanaa qabaachuu akka danda'u waan beekaniif barattoota lammiin Oromoo ta'an keessumaa kan sadarkaa barnootaa olaanaa yookaan yuunivarsiitii qaqqaban kaan ajjeesuun kaan mana hidhaatti galchuunii fi kaan mana barnootaa irraa ari'uun yeroo ammaatti ilmaan Oromoo impaayeristii keessatti barnootaan sadarkaa gaarii irra jiran haphisaa jiraachuun duulli barattoota Oromoo irratti waggaa waggaan taasifamu dhugaa kan ba'udha. Tarsiimoo akkanaatti kan gargaaramaniif ammoo impaayeristii keessatti sabni Oromoo Habashootaan barabaraan caalama doofummaa keessatti kufuun kolonii Habashootaa akka sirna walqixxummaatti ilaala impaayera Itoophiyaa keessatti saba karaa hundaan dorgamaa ta'uu hin dandeenye taasisudha. Kaayyoon koloneeffattoota wayyaanee kaayyeeffatanii adeemaa jiran kun waggoota muraasa booda bakka ga'uu akka danda'u kan nuuf dhugoomsu ammoo afaan ofii wallaaluu ilmaan Oromoo magaalaalee Oromiyaa adda addaa keessatti har'a bal'inaan argamu fakkeenya fudhachuun ni danda'ama. Kunis duula afaaniif maalummaa Oromoo balleessuuf taasisamee fi godaannisa sirna Habashootaa kaleessaa kan calaqqisiisu akkuma ta'e humna barate dhabuun waggoota muraasa booda Oromoo mudachuu akka danda'us gochoota mootummaa wayyaanee har'aa tilmaamuun nama hin dhibu. Yaa saba Oromoo! Gochi mootummaa wayyaanee ilmaan kee baratan irraan ga'aa jiru fuula jijjiirrate malee kan bara sirna kolonii Habashaa Haayile Sillaasee keessa karoorfame innis saba Oromoo barnootaan dursuu kanaafis ilmi Oromoo kutaa barnootaa afurii ol darbee akka hin barne taasisuu kan jedhu yeroo ta'u wayyaanee ammoo ilmaan Oromoo baratanii sadarkaa olaanaa irra ga'an lubbuun balleessuu akka ta'e hubachuu hin irraanfatan. Kanaaf ammoo godaannisa eelaan sirna kolonii Habashootaa jaarraa tokko oliif sirraan ga'aa jiru ofirraa haquu kan dandeessu walbummaa biyya kee yoo dhugoomsite qofa ta'uu hin dagatine. Kunis falmaa dafqaa fi ifaajee keen taasistu qabsoo biyya kee Oromiyaa walbuumsuuf saba kee Oromoo bilisoomsuuf warraaqxuun ta'uu dhugeeffadhu. Dammaqi, ijaarami, qabsaa'i. Akkuma koloneeffattoonni kee humna qawween kolonii jalatti si kuffisaniif akkasumas kolonii jalatti isaan bisuuf mannaagaa jiran atis dhugaa qabduuf humna kee irratti hirkachuun kolonii ofirraa cabsitee Oromiyaas kaartaa biyyoota addunyaatti eda'uun bilisummaa kee hiika qabeessa dhugoomsuuf ol ka'e. Oromoon ni bilisooma, Oromiyaanis ni walabalamti. Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa.